kafune dawatota FIV torbenis kakabeti ofilale kenya sinif qabanne tiyanneza ofilale qopi nama boharsu nama bashannen sisu akasmas nama barsisu da dawatota kenya kainarga amma magala fifinne kesati magala fifinne ti argame jiratota magala fifinne walin turti murasan tasisa isinimo mana kesanta ati gafile yala bashannana walin tura andarartu nagashi gamogumma kamere dan branu dajane na walin jira amma ga gafi garagara ihe su fin dema isinis nudu kabua turti gari tale gala tomi abotin gada wagga me qatti da kani bali walar kafudan wagga saddet tamanta wagga saddet eh sarni gada wagga saddet in bali wali dabarta abotin gada eta anam abba gada gobana ola ba gada gobana ola ana katte si wanthin kora denjuru amantan ko si isan kora nan kora chi amantan ko si sanan kora chi sun kora nes garwan kone ko din ma amanta miti kon din ma oromo oromo ke satti oromo ne roti balli walar kafu dutu jira sirna gada ke satti sirna gada be kon mo oromo ga ta zati wai sirna gada be kun dandes ye wagga sadde jiro kan na get jadu ton tane atittamaniti ye wagga sadde sitte wala ka wagga sadde sitte amma abban gada namma bulcha jure enyun abban gada namma baldi fudate bulcha jure enyun namma kansa inde abotin gada ya wakka nuti durati begnuti wagga la manis sadinis tokoni zufudanda serri romommo akka abotin gada jedanitti wagga shanjeru wae sadalun namma leka yau वग्गु मला मां बेका वाय बोती गडा कनवा अक्का खोतिया व बोती गडा चू वग्गा तो कोतो कोन अये बोतिंग गडा वग्गा तो कोतो कोलर काफू डे यार गर डालों ने कुने मां बेकु का वो बोतिंग गडा दुरत्ती वग्गा शशन इनी साता हु या वो आप कालू मजरेंजा नमाते बोतिंग गडा वाले राफू डे चू ओरोमो निसरना ओरोमो कैसा अब बोतिंग गडा wagga me katira kan isan balli wal jijiran isa hindandeny hindandeny wan dende de to wagga me kame kada ni kan sirna gada ke satti kan balli wala kafudan balli wala kafudan ne barni wala kafudan ne gine wagga tindandam wagga tindandano wagga wagga tira ka wala kafudan ni tole sirna gada ke satti wagga me katira kan balli wala kafudan वग्गा में कत सिरना गदा के सत्ते वग्गा कुडाजा वग्गा कुडाजा जानी कानी बाली वाला काफू डन काफू डटा वग्गा फटमती बाली वाला काफू डन जाचो वग्गा में कमी कत रेखा बाली खाना वाली केनन वग्गा सदे सदे सिला कुडाजा ना जते वग्गा सदे तिंकेन वग्गा सदे तिंकेन abban gadam ma angora jira makan sane enyu yaw yero darbe ke sesani kenani biturani gada darbe ke setti garu makasane ke tinggal welisa ebelu jadam beta welisa ebelu jadam beta ebelu welisa ta bayem beka ebelu kanjeram garu beku akke ebelu sirba bermana majalli samalif jadam aka ofi bultut bultamale aka namni bra buletam bulayo temmi dam dawanderu sanamo weli saduma evelu jada mutu jirajet weli sa evelu ofi sirba sa gamati namni sirbu ndandeñe to jirajadam aka sa ta sirba mormi namay jalli sawante vebelu kanjeram weli san indi enyu dan aka sti sirbu sun eh weli sa namo weli sa enyu dan enya kata embe evelu eh ebelu ebe aka ebelu tazerba mormana ma yallisa namale welisa sunenya kale mal dinadde basne begnare
Welisa Ebelu jedhamu miti? Beekan. Akka Ebelu sirba morma nama jallisa isa jedhamu sana innumti sirbisa dadhabame kun eenyudha? Qalbeeffanne kun yaada koorra hin jiru. Hin qalbeeffanne kana hin beekne. Abbootii keenyatu jedhaa yoomillee akka baluuttan sirbaanii inni morma nama jallisaa jedhe. Ani abbaa sirba sanaas hin beeku garuu yeroo abbootiin keenya akkas jedhanii abbaa tokko nama tokko ijaallaalee akkasaatti sirba yoon jedhe dandeettii koo malee nan sirba nan danda'uun jedhe asitti yoo wallaale immoo dhuguma morma nama jallisa rakkoodha. Kanaafuu akka nama sanaa sirbu yoo dadhabe mormi isaa akka hin jallanneefi jechuudha. Mormi isaa hin jallatu. Sirba isaa dhaggeeffattee beektaa? Sirba isaa garuu nan dhaggeeffadha. Yoo akka sirbe immoo achirratti immoo kan gallammaaf na harkaa badee afaan irra. Akka Ebeeluun sirba morma nama jallisaa jedhama miti. Ebeeluu jechuun namichi sirbi kun isaa sirbamuu dadhabe immoo kun eenyudha? Jechama Ebeeluu kan jedhamu weellisaan hin jiru. Jechamaadha. Sirba isaa nama ammaatti sirbuu dadhabeetu morma nama jallisaa jedhama nama dhiisanii. Akka Ebeeluu ittaan sirbaan morma nama jallisaa jechuun akka nama biraa yookaan akka hormaataan sirbaan si mataan morma nama jallisaa jechuudha. Ebeeluu jechuun jechamaan jira malee makaaraan hin jiru. Weellisaas immoo miti. Kanaafu nama weellisaa Ebeelu jedhamutu jira jechuu miti? Akkasiin jedhan ture ani hin beeku. Ebeelu nama jedhamu hin beeku. Jechamaan jira malee Ebeelu nama hin jiru weellisaan hin jiru. Akka abaluu sirbaa sana jechuun akka Oromootti abbaa lafaa ta'ee tan Oromoo biyya allaa balleessee kaanidhaatti qixxeessee tanan Oromoo sirma biyya allaarii ukkuliisaa ta'a jechuudha. Weellisaa Ebeeluu jedhamu sana hin beektu ati? Weellisaan isaa akka nani beekutti Alii Birraa ture. Weellisaa sun yaa'u waan Oromootiif sirbe malee waan. Ati sirba isaa dhaggeeffatteerta sirba weellisaa Ebeeluu? Sirba weellisaa tarii xiqqoo nan dhagaa. Sirbicha sisuma sirba. Ebeeluu? Beeku. Akka Ebeeluun sirba morma nama jallisaa jedhan inni sirbi isaa kun sirbamuu dadhabame eenyudha? Ebeeluu sun eenyudha? Ebeeluu sun hin beeku. Sirba isaa garuu dhaggeeffattee beekta? Sirbicha garuu dhaggeeffattee hin beektaa? Ani eenyu? Assaamu? Nageeffan. Jechuun akka Ebeeluun sirba morma nama jallisaa? Nageeffan. Nageenye? Gaafa yaaddu garuu innumti sirbi isaa kun yaalamuu dadhabame kun eenyudha jettee yaadda? Yaali garuu ani yeroo mara sirba siyaasa ta'e malee kanas hin dhorduufu. Abbaa isaas hin beeku. Kanaafuu ati sirba Ebeeluun dhaggeeffanne jechuudha. Soolidaa bultoota keenyaa of ilaalliin akkuma tufeeftidha kan inni jiru ammalleen waliin turaan affeerraa keenyaa turtii gaarii. Hayyee gaafii koo gama biraadhaan kanan jedhe hin jenne jedhe kannaan jedhe fida jedhe naanaa jedhu hin jenne jedhaatantamaan jedhe. Kanan jedhe hin jenne jedhaatantamaan. Anis kanan jedhe hin jenne jedhu. Jedhi kasanan jedhe guutummaa isaa jechuudha. Guutummaa isaan jedhu garuu kanan jedhe hin jenne jedhu. Irratti hundaa'ee nan dubbata. Ani kanan jedhe
Kanan jere injen injeru. Eh. Malife ratun da endu badda wante. Eh? Sirri wante jiru ndu badda isa ndu badda sane motin kana. Tasu garu gutu mota gechu ndandes. Kanan jere injen injeru jere kanan jere fida jere nana jeru injen injeda asatta wanjeri me. Eh? Kanan jere injen injeru jede kanan jede fida jede nana jedu injenne jeda jede nana jedu eh jede nana jedu kanan jede injenne jede kanan jede fida jede nana jedu injenne jeda ara injenne jedu eh injenne jedu injenne manin kabu kam eh inkabu wam to injiru jeda injiru injenne jeda injenne akka amma yakin ke wani jede fin jenne fin jede damte ismana ni jedu kana irade bite je ta yechu ah kana jede jenne jedu jede kana jede fida jede nana jedu fin jenne jeda indende ma kana rade bite je indende yes me yali me zalpada fin jenne nana jedu kan jero jenne jiro na yete kana jede jenne jedu jede kanan jede fida jede nana jedu hinjenne jeda kanin jede jede nanan jedu eh kan jede demo injirun jedu sirakiste eh kanan jede injenne jedu jede kanan jede fida jede nana jedu hinjenne jeda jede eh kanan jede injenne jede kanan jede fida jede nana jedu hinjenne jeda kanan jede jede injedu wala lura mo maden eh kanan jade injen ninjade jade kanan jade fida jade nana jadu hinjen ninjada sorko sokolai ismana ni jade kanara de biteje kanan kanan irana de bish kanan jade injedu injen ninjade kanan kanan jade injen ninjade jade kanan jade fida jade nana jadu hinjen ninjada kanan kan nanjede injedu fida nanjeda isa nanjede injedu kanan nanjede injedu fida isa kas nanjedu isa inna kas nanjedu an injedu kuno jede raga debisne kananjede injen injedu kananjede fida jade nanajedu injen injeda jede kanan jede na fida hinjenne jeda baka inde wala loda ta undu kuni naditi why ke ode fanno gutun kabda ode fanno ba ya gutun kabba ba ya farfannam farfannam why ko tum why ba ya kabba ba yan kabba ke defano busun qabdu ofike mali fakkam si damiti waye ke fakkam waye kan koma anam farfanna wan bratim farfanna wan bram odu kan koma nan kaba fiko waye ke odefano gutu qabdan eh anafiko te eh nan kaba sin ka fatta da fere ste na de bista eh man ni wante te ga fadduk fakke ya ful fatina ke eshe eh ofanni kan kom ul fatina ke eshe meka pandikan kom ul fatin ni kan ke kan kom ya baye metu gin bicho baye metu gudina baye metu gudina fis baye metu ko fatan jenne o e meti ul fatin ne ul fanne ko ko jet meti ul fatina ekko mi janu ma ko te ekko baye ngu amma sadde tamara baka sadde tamara sadde tama at sadde tamara eh ojang ko mitra aya ratir baka digdam ya foregan mitra digdam ya foregan gosadiga ko tem ne isa ko fam barre bichose isa m barre bichose ko fam betu male san kan de bistet eh isa ko isa kan am bet mbe ko isa
ilaalame ragini dengede ilaalame ture gini baka in rambarre mal barre garu mal ta teyal animo asite orina kavejana nakachit mazana mechit maram gini kinini fudedani male wanjane gini kinini fi marfina kinini inkabu waikiya waikiya ऐसे उल्फाते नहीं किया तोरबाते मिला हरिया भाई कब लकोब संकावन करूँ यार इतना मनु लमन कब मित्र तो कॉफी जानते तोरबाता आता तमन्ना देबस्ता चलाना सिगाफत ओ जंके मेक दिबाब जाता मिशन दिबाब जाता मिशन दिबाब जाता मिशन मित्र तो कोफे चुना मकान मित्र तो को सेंटीमीटर ज्यादा मिशन मित्र तो को सेंटीमीटर जाता मिशन उल्फातिन निके जाता आता तमन्ना देब जाता मा जाता मा ने tole waye ke ode waye ke ode fanno gutu kabda waye ke waye ke nyam meddo gana waye ko ka fisika fa data tamanna de bist eshi ulfatinni ke mek ulfatinni ko dafi ulfatinni ko mizana ratti jatami shanit derinni ko mitre to ko fi centimetre digdam shanit वाय को फनो गुतुम कबू खरा खन रत्ते मान रोमो ताने नुति बाई अडी बमार वाय को दे फनो गुतुम कबू dawwattoota keenya ofilaallee keenya har'aaf qabannee asumaarratti goolabnee jirra turtii nuti si waliin taasisnetti akka bohaartaan abdii guddaa qabna ammallee irra deebi'uudhaan dhaloonni kun dhaloota seenaa beekuu seenaa barsiisu nu haa taasisu jenna kan isin waliin turre ani daraartuu nagaashii gama ogummaa kaameeraadhaan biraan hunda jennee na waliin ture torbaa nagaa qophii biraadhaan walitti deebinutti torbeen kan nagaa isiniif haa ta'u nagaatti.